Tole, ashamaa akkam jirtu maatii koo kaayyooftu biyya keessaaf biyya alaa nagaan koo bakka jirtanitti isin haa ga'u. Guyyaa har'a jecha sagalee gabaabaa afaan Oromoo barreessuu fi dubbisuu waliin ilaalla. Namoonni sabiskiraayib hin taasisin yeroo itti aanutti deebinee akka wal arginuuf sabiskiraayib taasisuun maatii ta'a. Namoota barnoonni kun isaan fayyaduuf immoo sheer taasisaa. Akkasumas viidiyoon kun namoota baay'eetiin akka ilaalamuuf laayik taasisuu hin dagatinaa. Namoonni barnootaaf nu argachuu barbaadan lakkoofsa kanaan gama iimoo, waatsaappii fi teelegiraamiitiin nuuf bilbiluu dandeessu. Kallattiin barnoota keenya har'aa jecha sagalee gabaabaa sirriitti kan waliin barannu ta'a. Jecha sagalee gabaabaa gaafa jennu sagalee gabaabaa fi sagalee gabaabaan walitti ida'amanii jechi isaan nuuf kennan jecha sagalee gabaabaa jennaa jechuudha. Kana dura gaa qofa jarreen kana ilaallee turre jechuudha. Bakkoota adda addaatti jarra kana ilaallee turre viidiyoota kana duraatiin jechuudha. Isaan kun gaa sagalee gabaabaa sababni isaa dubbifamaa keenya bira dubbachiiftuu tokkotu jira jechuudha. Kanaaf kun sagalee gabaabaa tokkicha. Asiis immoo gaafa ilaaltanii faan dubbifamaadha. Dubbachiiftuu tokkittiitu bira jira. Sababa kanaatiif sagalee gabaabaadha kan inni ofirraatii qabu. Isa kanaatiif jecha sagalee gabaabaa nuti uumu jechuudha. Sagalee gabaabaaf sagalee gabaabaa walitti dhufanii amma gaa qofa jecha qofa jedhu barreessi yoo isiniin jedhame egaa jalqaba irratti sagaleen inni qabu qoodha. Qoo barreeffattu itti aansee faa itti dabaltu jechuudha. Akkuma kanaa fakkeenya kanas isiniif haa dabalu. Bade. Amma gaa bade jettanii barreeffachuu fi jalqaba baa itti aansee dee sagalee lama qabdi jechuudha. Bade akka kanatti barreessituun jechuudha. Jechoota kana gaa haala kanaan akkaataa isaan itti walitti dhufan eenyutu walitti akka dabalamu gamanaan isiniif barreesseen jira. Gamasii kanarraan immoo jecha isaanii sana waliin dubbisaa deemnaa jechuudha. Sagaleef sagaleen gaa walitti dhufee jecha nuu kennaa. Jecha sagalee gabaabaa jechuun immoo sagalee gabaabaaf sagalee gabaabaan walitti ida'amanii jecha nuuf kennamanidha jechuudha. Egaa dubbisa keenya eegallu. Qofa. Lafa. Mala. Bade. Laga. Lama. Bona. Nafa. Nama. Fide. Bofa. Boca. Tole. Luka. Luba. Situ. Tola. Isa. Lixe. Tika. Ija. Sona.
sila, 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 tura, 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 nuti, nuti, nuti. Gaafa wal irratti dubbisnu gaa nuti, nuti. Tasa, tasa, tasa. Wace, wace, wace. Muka, muka, muka. Mana, mana, mana. Muge, muge, muge. Mara, mara, mara. Mure, mure, mure. Qabe, qabe, qabe. Soba, soba, soba. Saba, saba, saba. Rafe, rafe, rafe. Nuyi, nuyi, nuyi. Quba, quba, quba. Qabi, qabi, qabi. Qixa, qixa, qixa. Qote, qote, qote. Raqa, raqa, raqa. Jechi sagalee gabaabaa afaan Oromoo nuyi armaan olitti ilaalaa turre kana fakkaatu. Sagalee gabaabaaf sagalee gabaabaan haala kanaan walitti dhufaniitu jecha gabaabaa nuuf kennu. Jechoota baay'ee haala kanaan shaakaluu ni dandeessuuni. Jechoonni sagalee gabaabaa baay'een jiraachuu isaanii irraatii kan ka'e kutaa tokko kana qofaatiin kan xumuru waan hin taaneefi kutaa lammaffaa isiniif qabannee guyyaatti aanutti ni argamna waan ta'eefi kutaatti aanu hordofuu hin dagatinaa. Fayyaa nuuf ta'aa. Galatooma.